Godinni Gujii lafa duudhaa lafa seenaa bakka hambaa sirna gadaati uummatni kun dhiibbaa garaagaraa garaa dandamachuun duudhaa sagadama osoo hin sharafin kunuunsee barootaaf dhalootaa dhalootatti dabarsaa har'arra gahedha. Baatii lamaan boodas abbaan gadaa Gujii torbaatamii afuraffaan abbaa gadaa Gujii torbaatamii shanaffaaf.

gadaa itti gaafatamaan waajjira aadaaf tuurizimii godina gujii obbo adoolaa mi'eessaa sirna gadaa bu'aa bayii hedduu keessatti abbootiin keenya eeganii kunuun sanii har'aan ga'aan duudhaa isaa eegne dhaloota egereef dabarsuuf hunduu ga'eessarraa eegamu bahachuu akka qabu dhaaman. gadaan gadaa badhaadhinaa gadaa gabbinaa jedhee roobaleen aangoo isaa fudhatee ka'eebbaa fi agosan biyya bulchuu eegalu ta'a kanaaf guyyaa hadhaa qaame isii argatan hundinuu. nuti abbaa jilaati warra jilaati haadha jilaati jenne akkasitti of qopheessine jila kana kan qophee ta'a. bulchaan godina gujii obbo nagaash bullallaa duudhaa abboonni keenya kaleessaa haala rakkisaa keessatti tiksanii har'aan gahan falaasama uummatni oromoo addunyaaf gumaache duudhaa sirna gadaa tiksuun dhaloo tae garee dhalchisuu qabna jedhan. ummanni oromoo bal'aan ummanni biyya kennaa keessan kala kan jiru keessattuu ummanni godina gujii keenya.

Robalel len habali rafud dori robalel ko kunguma ko pisa rawatera kanaafu ko paye e jira irra caalaa mo umatilen de guddaa waan gudda jiruuf du haala ko pi hal kana rawata majira e ka dum faaki ya boti qabe na letti de gar sa barbaaj saate cinha da ba chuudan aadan ko aada sirna gada e chuun sirna gada e chuun sirna gada e duudhaa guddaa jaalala kanama hammatu kanaafu karaa nagyaalle godinni keenya uummatni keenya nagyaan jila tan akka geggeeffatu deeggarsa barbaachisaa ta'e hin goonaaf. uummata oromoo kabii keessa jiru kabii alaa jiru ummata addunyaa sabaaf sab-lammiin itoophiyaa hundinuu nooliin jila kan akka qoodatu akka jilifatu sosochii uumaa jirraa jechuudha.